Muddat addaan dhifamtee, addaan bal'ifamtee, waa halkan duba baaste takkaa darbite, maa fiihaa waan garaacha isii keessa jiru sun, ilma namaatii fi reefka adda addaatii fi albuuda adda addaatiin, watakhallat waan garaa isii keessa jirurraa qulqullooytee nagaya baatee jechuudha. Waa halkan ka darbite takkaa ka baaste, maa fiihaa waan garaa isii keessa jiru sun garaa keessaa ol baasteetii, watakhallat irraa qullaa taate takkaa irraa qulqullooyte jechuudha. Waan duraan iccitii garaa isii keessa jiru aayaa suuraa wal mursalaati dabarsine, alam naj'alil arda kifaatan ahyaan wa amwaatan. Garaa nama garaa isii keessa jira gartee reefki eega Aadam irraa haga duniyaatti irra jiran hundi garaa isii keessaa baastee irraa qulqullooyte jechuudha. Amaanaa isii bira jirra. Waadina duba dhaggeeffattee li rabbiyaa qaalii rabbii isii, wahuqqat dhaggeeffachuun sun gartee isii irratti haqa ta'ee jira, dhaggeeffatte hiin qiyaamaan ta'e isii beekame. Yaa ayyuhal insaanu, yaa ilma namaa, yaa ayyuhal insaanu, yaa ilma namaa, innaka atiin kun kaadixun dalaga, atiin kun nama marxifatee gartee dalagatu tokko, kadahan dalagaa gartee marxifattee dalagatta, ilaa rabbika duma gawma rabbii keetii deebita, famulaaqii dalagaa dalagatte sun numa harkatta takkaa famulaaqii rabbii kana numa qunnamta. Yaa ayyuhal insaanu, yaa ilma namaa, innaka atiin kun kaadixun carraaqaadha, ilaa rabbika gama rabbii keetii deebita, kadahan carraaqatiinsa carraayita, famulaaqii carraaqiinsa duniyaarra carraaqaa turte sun guyyaa qiyaamaa ni argatta, guyyaa qiyaamaa ni argatta. Hadiisa Abu Daawud Axxayaalisi kitaaba isaa ka sunanaa keessa gabaasu, من حديث جابر بن عبد الله بن عمرو بن حرام قال قال النبي صلى الله عليه وسلم، جبريل إرجما ربي نجيم، قال جبريل، جبريل نانجيا، يا محمد عش ما شئت فإنك ميت، haga feete duniyaa jiraadhu atin maduta، واعبد ما شئت فإنك مفارق، ati waan feete haga feete jaaladhu gaaf tokko osuma duniyaa jirtu waan sun addabaat، واعمل ما شئت waan feete dalagi، فإنك ملاقيه، ati dalagaa teessun guyyaa qiyaamaa numa qunnamtaa jeen. Hadiin seenam riwaaya biraatti وكن وكما وكن ما شئت وكما تدين تدان، wahuma niyyattee dalagattee, wahuma dalagattee rabbiin guyyaa qiyaamaa galata sii galche. Namni wahuma oomishate haammata akkuma jaamutti nama, wahuma facaafatee oomishata akkuma jaamutti nama. Aye, فأما من أوتي duba dalagaa isaa sun irraa namuu dalagaa ni dalagaa, khayrii taatee, hamtuu taatee, qaceelaa ta'e, badaa ta'e, namuu dalagaa isaa numa dalagata. Dalagaa isaa sun duba wayta guyyaa qiyaamaa qunname, فأما من أوتي كتابه بيمينه، namni galmee dalagaa isaa rabbiin mirgaan isaa kanne takkaa galmee dalagaa isaa sun gartee bu'aa takkaa resultii isaatiin mirgaan fudhate, فسوف olii يحاسب gaafatamu jirata حسابا gaafii يسيرا laftu tate, gaafii laftu gaafatamu jirata jechuudha. حديثة حديث إمام البخاري وكذلك إمام الترمذي وغيرهما من حديث عائشة قالت سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول، ergamaa rabbiitiin dhageeta أمهات المؤمنين، أمهات من عائشة، من نوقش الحساب nama rabbiin gaafii jabees هلك namni sun alaakamee jedhe. ويتعالى دبا عائشة رضي الله عنها ويت قلت يا رسول الله أليس الله يقول أو إن الله يقول فأما من أوتي كتابه بيمينه فسوف يحاسب حسابا يسيرا؟ ربي قرآن keessatti hin jenne gaafii namni gaafatan yoo numa gubate takka halaakame rabbiin ummata mu'minaallee gaafii numan gaafatu jetteen. Duba waytaqa nabiyyi rabbi صلى الله عليه وسلم waan jeeniin قال ذلك العرض، rabbiin gartee sun gabrootan isaarra fidu, yaa gabricha kiyya waan akkanaa duniyaatti hin dalene dalage, hamtu akkanaa hin dalene dalage, duniyaa irratti illee an si dee jira takkaa si sattaree jira, har'allee naa si sattaraa deem dee rabbiin kitaaba isaa mirgaan isaa kannee ari'uudhaaya takkaa gara jannataa ofu. Waman nuuqishal hisaaba halak. Namni Rabbiin gaafii itti jajjabeesse. Waqifuuhum innahum mas'uuluuna namni Rabbiin jeen namni sun halaakame beeki jennaan. Fasawfna waammaa man uutiya kitaabahu namni kitaaba dalagaa isaa khanname waraa zahrii duuda isaa gama duubaatiin sun harka bitaatiini namni kitaaba isaa wayanqalibu ni deebi'a namtichi kitaaba isaa harka mirgaatti khanname sun ilaa ahlii gara warra isaa masruuraa haala gammadaatiin jechuudha. Gara warra isaa sun jannata isaati haala gammadaa ta'een deebi'a. Fayaquulu haa'umu uqra'uu kitaabiya innii zanantu annii mulaaqin hisaabiya fahuwa fii ciishatin raadiya ila aakhiri laaya. Wa ammaa man uutiya kitaabahu namni kitaaba isaa kannan waraa zaarii duuda isaa duubaan bitaan wa ammaa man uutiya kitaabahu bishimaalihi jechuudha. Fasawfa waliidha yad'uu yaammatuu jiraata thubuuran hoongoo. Yaa thubuuraahu yaa waylaahu yaa hoongoo too yaa hoongoo too jeetti hoongoo isaa yaammataa jira. Waan jee Rabbiin bakka biraatti laa tad'u lyawma thubuuran waahidan wad'uu thubuuran kathiiran. Yoo waa wanni isin yaammattan sun bu'aa isinii fidde hoongoo takkaa miti hedduu yaammadhaa jeen. Wayaslaa seenuu jiraata sa'iiran balbala ibiddaa. Innahu inni sun duniyaa irratti kaana ni ta'e fi aalii warra isaa keessatti masruuran nama gartee gammadaa baaxiniin gama farrixi nafsaka bil baaxil ka jedhan isa. Baaxiniin warra isaa keessatti lubbuu isaa gammachiisaa ture jechuudha. Innahu kaana fi aalii warra isaa keessa duniyaa irratti masruuran gammadaa ture gartee qaalii Rabbii diduudhaan halkanii guyyaa farshumaa fi wallee fi wauma Rabbiin haraam godheen gammadaa ture jechuudha. Innahu inni sun duniyaa irra zanna waan yaaderraa allan yahuura akka gartee aakhiraadhatti ittiin deeffamne yaadu ture. Allan yahuura akka aakhiraadhatti hin deeffamne yaadu ture. Balaa akki inni yaade sun waa hin taane innahu rabb inna rabbahu Rabbiin isaa kaana alaa sabiilin istimraar ta'ee jira Rabbiin bii dalagaa isaatiif isa kanalleen basiira Rabbiin argaa jira. Eega Rabbiin argaa jiraate hoo bu'aan maaltuu keessa jira? Laa nughaadir minhum ahadan dalagaa takka irraa hin hambisu Rabbiin waluma qabee isaa kaaya ahsaahu Allahu wa nasuuh. Falaa uqsimu ni kakadha yaa Rabbiin bishafaq diimina gartee wayta aduun dhiite yeroo maghriba shafaqul ahmar jaan sun diimina yeroo maghriba aduun diimattee achiin gad deessee gad seentee Eega aduun seente booda diimina haga yeroon ishaa'ii hin seenin sun diimina kara dhiyaatii mul'atu suni ni kakadha yaa Rabbiin. Falaa uqsimu ni kakadha bishafaq diimina yeroo maghriibaa suni ni kakadha. Wallayli halkaniinillee ni kakadha yaa. Wallayli halkaniinillee ni kakadha. Wamaa wasaqa waan halkan kun wali qabateenillee ni kakadha. Walleyli halkaniinillee ni kakadha. Wamaa wasaqa waan halkan kun wali qabate. Bineensa halkan bobba'u. Ilma namaa ka halkan ol deebi'u waan adda addaa ka halkan kana keessa wali qabamee jiruun Rabbii kakate. Waa meeqaa kakate? Waa lama. Halkanii fi waan halkan keessa wali qabamee jiru jechuudha. Wal qamari ammallee ji'aanii kakadhaaya. Wal qamari ji'aanii kakadhaa idha ittasak wayta walit qabamee guutame sun gartee halkan bakkalchaati. Ayyaamul biid halkan addeessaa halkan sadeen sun jechuudha. Halkan 14ffaa guyyaa jiinni kun akkaan ifni isaa wali qabamee guutame jechuudha. Halkan 14ffaati mi? Ha? Halkan goobanaa ka jaanii sun. Halkan addeessaa illee ni jaaniin. Naam. Wal qamari ji'achii kakadhaaya. Idha ittasaq wayita gartee goobane jechuudha. Ifni isaa kun guutamee bakka takka wali dhufee namni laalu sirrumatti wal arguu danda'u jechuudha. Idha ittasaq wayita gartee ifni isaa guutamee goobane jechuudha. Kana hundaa kakadhee hii latarkabunna wallaahi tarkaanfatuudhaaf jiratan. Xabaqan haala tokkorraa an xabaqin bixabaqin haala tokkorratti. Haala tokkorraa tokkotti. حديث إمام البخاري من حديث عبد الله بن عباس، قال عبد الله بن عباس: لتركبن طبقا عن طبقا، yeroo fasaruun حال عن حال، haala tokkorraa، حالا بعد حال، haala tokkorraa haala tokkotti tarkaanfattan. هكذا قاله نبيكم صلى الله عليه وسلم. Ergamaa Rabbi akkana fassariya. Tafsiira ergamaa Rabbiiti. Haalli tokko maali? Maniyyiirraa, nuxfaarraa alaqa, alaqaarraa mudgaa, mudgaarraa mukallaqaa, mukallaqaarraa duniyaarra dhufu, duniyaarraa gartee xufuula sabiyyummaa, sabiyyummaarraa xufuulummaa, xufuulummaarraa gartee shabaabummaa, shabaabummaarraa kuulummaa, kuulummaarraa sheekukummaa, sheekukummaarraa إلى أرذل العمر jechuudha. Sadarkaa hedduu, joollummaa, akkasuma gartee dardarummaa, waatarummaa fi manguddummaa fi sadarkaa namni khayrii fi sharriitti addaan wallaaluun sadarkaa gadaanti jechuudha. فما لهم لا يؤمنون. Sawanni isaan Quraana kana ittiin amanneef maaltu jira? فما لهم، maaltu isaanii ta'e؟ لا يؤمنون kanaman. وإذا قرئ، wayta qaraame، عليهم isaanirratti القرآن quraanni، لا يسجدون ka sujuudan hin turre. لا يسجدون ka sujuudan hin turre jechuudha. نبي ربي صلى الله عليه وسلم، حديث إمام مسلم وكذلك إمام الترمذي من حديث أبي هريرة رضي الله عنه، قال قال أبو هريرة: سجدنا مع النبي صلى الله عليه وسلم، ergamaa Rabbiiti waliin sujuudne. Aayaa gartee إذا السماء انشقت wayta qaree maali لا يسجدون wayta geenye ergamaa Rabbiiti waliin sujuudne. Hadiisa Imaam Bukhaarii, Imaamu Tirmidii gabaasnam, Muslim illee ni gabaas. بل الذين كفروا، manni kaafira، لا يكذبون، quraana kana kijibsiisaa jiran. والله Rabbiin guddaan أعلم ni beekaa بما يوعون، بما يسرون ويضمرون، waan isaan qoma qabatan Rabbiin numa beeka. وأسروا قولكم أو اجهروا به إنه عليم بذات الصدور. والله Rabbiin guddaan أعلم ni beeka بما يوعون، waan isaan qoma isaanii keessa walii qabatan, waan qoma isaanii keessa dhokolfatan. فبشرهم، gammachiisi takkaa ittiimi، بعذاب أليم، بعذاب مؤلم، عذاب akkaan isaan laaleessuu isaanii jira ummata kaafiraa har'a biratti. إلا الذين آمنوا، warra Rabbii isaaniitti amanan yoo ta'an malee، وعملوا الصالحات، duba dalagaa gaggaarii dalagan, isaan sun ibiddilleen isaaniin jiru. Maaltu isaanii jira? لهم أجر، galataatu isaanii jira. لهم أجر، galataatu isaanii jira. غير ممنون، hacitiinsa hin qabneetu isaanii jira. بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء ذات البروج. والسماء، samiidhaan kakadhe يا ربي سبحانه وتعالى، ذات البروج، isii urjii qabdu. بروج، isii urjii qabdu. ربي سبحانه وتعالى samii urjii qabdu kakadhe ya. Suuraa gartee سورة الحجر dabarsinee jirra. ولقد جعلنا في السماء بروجا وزيناها للناظرين، urjii jechuun. وكذلك سورة فرقانية: تبارك الذي جعل في السماء تبارك الذي جعل في السماء بروجا، urjii وجعل فيها قمرا وسراجا منيرا. نعم. واليوم، guyyaa الموعود، beellamaatti kakadhe. Guyyaa beellamaatiin kakadhe. Guyyaa beellamaa kun guyyaa kami? Rabbiin سبحانه وتعالى suuraa amma dura dabarsine keessatti: لا يحزنهم الفزع الأكبر وتتلقاهم الملائكة هذا يومكم الذي كنتم توعدون. Kaysin beellama godhamtan suuraa walitti dabarsinee jira jechuun. واليوم الموعود، guyyaa beellamaa sunii kakadheya. وشاهد، shaahidaa fi ومشهود، mashhuudaan kakadhe. Tafsiira irratti وشاهد ragaa bahaa fi ومشهود ka irratti ragaa bahanitti fassaran. وشاهد ammoo hadiisa Imaamu Tirmiidiin odeysu من حديث أبي هريرة رضي الله عنه قال قال النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم: اليوم الموعود يوم القيامة. Guyyaan mawcuudaa ka Rabbiin Quraana keessa jeessun guyyaa qiyaamati. واليوم المشهود ويوم عرفة. Guyyaan gartee Rabbiin washaahidin wa mashhuudin kuni guyyaa Arafaati. Washaahidu yawmul jumu'a ka Qur'aana bakka tanatti amma washaahidin jenneen guyyaan shaahidaan kun guyyaa jumu'ataati. Naam. Wamaa xalaxati shamsu walaa gharabat alaa yawmin afdala minhu fiihi saa'atun laa yuwaafiquhaa abdun mu'minun yad'u Allaha azza wa jalla bikhayrin illaa istajaaba Allahu lahu walaa yasta'iidu minhu bishay'in illaa ista'aada Allahu minhu. Guyyaa jum'ataa kana Rabbiin gabrichi sa'a takkaa keessa jira ya Rabbiin. Ka sa'a sun yoon ifi Rabbii isaa kadhateen du'aayin isaa qeebalamtu. Amma maal irraa arganna? Al-yawmul maw'uud guyyaa maaliiti? Guyyaa qiyaamaati. Wa shaahidiin guyyaan sun gami? Guyyaa jum'ataati. Wa mashhuud guyyaa Arafaati jechuudha. Qutila abaarame. Qutila abaarame hadiisa ammoo Imaam Muhammad Naasirdiin Albaanii silsilaa sayaa keessatti raqmii 1502tti hadiisa saya godhee jira jechuudha. Naam. Hadiisni hasana saya osoo hin ta'in hasan. Riwaayaa Tirmiiziitti ammoo Muusaa ibnu Ubeydaa tokkoon Tirmiiziin da'iifummaa isaa akeeka, walaakin Imaamu Xabraaniin fil Awsax sanada karaa biraatiin ka fide jechuudha, sanada hasana. Qutila abaarame. Qutila abaaraman ashaabul ukhduudi warri boolla abaaraman. Qutila abaaraman ashaabul ukhduudi warri boolla qote abaaraman. Annaari boolla sun keeysa annaari boolli sunuu ta ibiddaa. Zaatil waquud ta balbala qabdu. Idh hum wayta isaan aleeyhaa ibidda takkaa boolla ibiddaa sun irra qu'uud tatta'aa turan jechuudha. Hadiisa Imaamu Tirmiiziin kitaaba isaa ka jaami'aa keessa gabaasu Nabiyyi Rabbi sallallahu alaihi wasallam kaana malakun aw kaana malikun mimman kaana qablakum mootii tokkoo ture gartee warra isinin duraa kana keessaa yaa. Mootichi kuni nama gartee saaxira tokko qaba nama falfala isaa godhu. Gurbaa xiqqaa tokko qaba ammallee namtichi gartee mootichi kun Gaafa kaan namtichi falfala isaa godhu kuni waan je'an mootichaan, mootii biyyaatiin, ani du'uuf deema, namaan gartee falfala sii barsiisu mucaa xiqqaa kee kana natti ergadhuu jeen. Duba wayta kana mootichi yeroo kana mucaa xiqqishaa namticha falfala godhu kanatti ergachuu ture jechuudha. Gurbaan deemee osuma barachaa jiruu namticha raahibee namticha Rabbi gabbaru tokko karaa kana jidduu jira. Namticha bira goreetti waa inni je'u kan dhaggeeffatu seene. Wayita kana duba wayita mana deebi'u dachiin inni irraa deemu fi itti deemu xiqqoo sa'a dabarsu eegale. Duba sheektichi waan jeen gurbaadhaan. Idhaa khifta min ahlika faqul habasani as-saahir wa idhaa khifta min as-saahiri faqul habasani al-ahlu. Yeroo gartee warra keessan biraa dhuftu na bira gortaa na bira goraa jirta. Yoo nifii sheektichi kee takkaa namtichi falfala si barsiisu kun eessa turtee jee si gaafate warra keenyaan na tursiisee jein. Ammallee wayita namticha falfalaa biraas garagale sheektichuma bira gora. Achi dibaawee deema ilmi biraa baratee. Ammallee yoo niitii warra keessan irraa sodaatte eessa turte hogga siin ja'an namticha falfala irraa barachaa jiru kanaan na tursiisee ja'iin. Gaafa kaan osuma haala kanaan deemu jiruuti gurbaa ija hin qabne tokko irra dhufe. Ijji isaa bal'aa. Osoo gurbaa ija hin qabne irra hin dhufin ummata gartee leenci tokko karaa dabarsuu dadhabe ummata kute. Ummanni leenca karaa dabarsuu isaan kunnaanuu gurbaan deemaa dhufeeti aal yawma jeen arraan tana addaan baafadha. Aas saahiru namticha falfala godho kanaatu nama dhugaati moo aar raahibu afdal moo namticha raahibee takkaa namticha sheekaa ka waa na barsiisaa jiru kanaa irra caalmee qaba arra hubadha jee dhagaa xiqqaa takka fuudheeti darbe. Faqatala al-asad bineensa guddaa sun ajjeese. Maal jee bismillaahi wa rabba raahib namticha raahibee kana rabbii isaatiin gargaarsifadhe jee fuudheeti darbe. Wayta kana bineensi guddaan sun du'e. Ummanni karaa dabran. Ammaan tana namtichi sheektichi kun akkaan fi nama guddaa ta'e sammuu isaa keessa barreeffameefii jira. Gurbaa bal'aa tokko jira ummata bixaariqaa takka warra gartee MP mana sunii jechuudha warra paarlamaanaa keessaa. Ijji isaa bal'aa. Waan jeeni mee ija tiyya tana fayyisii jeen. An si fayyisuu hin danda'u, walaakinna Allaaha shaafiika, Rabbiin suma fayyisa. Yoo Rabbiin si fayyise sun, yoo Rabbiin si fayyise ni amanta moo hin amantu jeen. Niin amana jeen. Namticha fuudhee dawaa godheef. Namtichi iji fayyite. Kaanilleen dhukkuba biraa himattee numa fayye. Wayta kana isaanii paarlamaa keessa taa'u jiru, namticha ija ballaa ture sun ija banaa ta'u arge. Mootichi, ha ijji tee cufaadhaa maaltu sii bane jennaani, gurbaa kee kanaan naa bane jeen, isaa duuda waa naa godhe. Rabbiin naa godhe, Rabbi eessa beeyta, gurbaa kee kanarraa baradhe. Amma gurbaa qabatee ammaan tana gurbaa tumus seene. Sheektichi amma wayta gurbaa wajjin arke waan jeeni, yooni fi warri keessan si rakke isa birattiin baradhe jettee nan himinii jeen. Wayta mucaa ammaan tana dachiitti dhiitan, mucaan joolleedhaan fideetuma sheekticha duraan isa barsiisetti hime. Isaa na barsiise. Amma isa kana fuudhanii namticha bal'aa kanaa fidanii, diin keessan irraa deebi'a. Irraa deebi'uu didan. Fuudhanii minshaara fuudhanii sammuu isaanii akkana addaan gad baqeessan. Isaan lachuutu. Gurbaadhaan diin keetti irraa deebi'i. Hin deebi'u jeen. Duba gurbaa fuudhaa deemaan jeen, ammaan tana ummata waardiyaa isaa kanneen. Gaara fiinxa gaaraa gubbaa baasaa. Yoo achirraa si gad darbina moo diin irraa deebitan jaa gaafadha, yoo dide fuudhaa gad darba. Amma fuudhanii wayita gaara fiinxa gubbaa ol baasan du'aayii kadhate gurbaan xiqqaan. Allaahumma kfiiniin bimaa shi'ti. Yaa Rabbi, wauma feetiin ummata kanarraa naa gahe. Gaarri gama jiran isaan hundi gaarri jalaa sosso'eetuma ummanni hundi qilee kufee gurbaan tokkichaan nageeme. Ammallee mooticha bira dhufe. Mee ayna ashaabuka, mee ummanni kee? Kafaanihimullahu, Rabbiitu naagee jira isaan hamtuu isaanirra. Ammallee fuudhaa deemaan ummata kaani kennan. Fahamaluu fi qurquuriin, doonii keessa kaayaniitti hogga inni baar walakkaa dhaqe. Yoo irraa deebi'e diin kan irraa deebi'e, yoo hin kaanoo deemaatti darbaa doonitti ibiddatti maali baaritti. Hogga doonii baar walakkaan ga'an, diin abbaa keetii kana qabadhu koo, diina ammatti jirtu kan irraa deebi'i. Hin deebi'u jee du'aa godhate, Allahumma kfiinii, dooniin garagaltee isaan hundi baarii galanii inni tokkichaan nageeme. Wayita kana amma deemaatti dhufe. Mee ummanni siin kuteennaani, ummata Rabbiin irraa naagee hamtu isaanii. Dhaga'i jee, yaa abbaan ajjeesuu hin dandeessu. Waan an siin ja'u yoo qaalii kiyya goote gosa na ajjeesuu dandeessa. Maaliin godha? Ummata ajmi'i naasa fi sa'iidin waahid, ummata dirree takka keessa wali qabi. Eegasii faslubnii, na fannisi jee, muka timiraa guddaa irratti takka waamatti nama fannise irratti. San booda fuudhii gooboo tee keessa xiyya kee kaayadhu, waqul bismillaahi rabba hadal ghulam. Bismillaahi, maqaa Rabbii gurbaa kanaatti kakadhe ja'iiti, takkaan sun hin gargaarsifadhe ji'itti na darbadhu na jeessaa jeen. Amma magaalaa guutuu wali baha jee wali baasan. Wayita kana fuudheetuma gooboo isaa keessa kaayatee, bismillaahi wa rabbi hadal ghulam. Rabbii gurbaa kanaatti kakadhe jee fuudhee xiyyaan darbate. Xiyyiti deemtee dhanfoora mucaa dhoyteetti mucaan du'e. Magaalaan guutuun salakkaanuu Rabbiin waa kan nuti gabbaraa jirru miti, Rabbiin ka gurbaa kanaatti jira ammaan tan. Magaalaan guutuun islaamummaa seenti. Xifilun sagiirun, nama xiqqaa tokko, daa'ima xiqqaa tokko sababaa isaatti Rabbiin magaalaa guutuu ibidda jahannam irraa baase. Sababaa isaatiin kan nuti har'aan tana ummanni miliyoonaan kumaantamaan lakkaawamu warra keenyaa ibidda irraa baasuu dadhabne, mucaan xiqqaan magaalaa guutuu ibidda irraa baase. Wayita ummanni guutuun amma islaamoonni islaamummaa seenan, warri ammaan tana MP kun walitti qabamanii, aboo gurbaa tokkichaa fi namticha raayibeetii fi namticha ija bal'aa kana ka islaamummaa seene fuunee karaa irraa meeysina jettaniiti magaalaa guutuu islaamummaa waliin geessanii miti. Yeroo ammaatti duniyaa irratti namni islaamummaa akkaan babal'isaa jiru Buushii fi Bileer jedhan ammaan tana warri mass media hundinuu. Islaamummaa duniyaa irratti namni akkaan babal'isee Buushii fi Bileer. Sababaa isaan alqaa'idaa xiqqoo tana duniyaa irraa dhabamsisna jedhaniin, islaama hanga magaalaa sunii dhabamsisna jedhaniin, islaamni akka jiru duniyaa irratti ol ba'e. Ka duraan qaanfachaa turelleen qaanyii irraa kaasan. Isin galu jira. Waan xiqqoo takka islaamummaan balleessitee uummata ammaan tanaati sirbaan deddeemu kana gartanii. Soomana dura namni darsiillee waa xiqqoo qaroo ture. Dhufanii masgida Rabbii seenanii yaa'ii godhan. Uummata duraan nagayaan magaalaa keessa irraa cirachaa jiran fiddammeessan. Isin galu jira. Da'awaa ati gootu, da'awaan sun hawaasa tuquu qabdi jechuudha. Mucaan xiqqaan karoora kaayateeti. Suicide, lubbuu isaa ajjeese. Atiif ajjeesi, namni si boodaan jiruu bareedduu haa jiraatu. Teetiifillee du'aarree duutee, warri keessan du'aarree duuti te, warri keessanii hundi du'a saree. Kaanilleen qabsoo kanaa keessatti du'e, kaan akkasitti mata bitamaaree ta'e, kaan akkasitti fulaanii dhaabbaa akkasitti, khalas. Du'a saree du'uurra nam tokko islaamummaa magaalaa guutuu naquu shufu. Wayita kana magaalaan guutuun islaamummaa seenan. Amma ummanni wali qabamanii nam sadii jecha fuutanii islaamummaa magaalaa leettanii. Duba akkam goona, ummanni nu duraa islaamee? Isaan wanni deemaniif maali? Islaamummaa dhabamsiisuu deeman. Magaalaa waliigalatti islaamummaa qeebalte. Amma akkam haa goonu duba dila ummataa kanaa jaaniin. Seera isaan baafatanirraa boolla haa qonnu. Boolla guddoo qotan, amma ukuduuda kana fuudhaa boolla tanarra fidaati. Shahaadaa tanarraa deebitan morraan deebitan, yoo hin deebine fuudhaa ibidda darba. Boolla guddoo qotan ammaan tana ukuduud. Amma ummata fuudhanii ibiddatti haru seene jechuudha. Haadha dhiiraa takkaa jira, daa'ima okaa qabdi. Wayitaa kana dhuftee ibidda sodaatti. Ifirra deebiti. Mucaan xiqqaan oka jiruun, "Yaa ummaatii, haqarra jirtaa, ibidda sodaatiin deemseen." Haati ibidda seente. Ummanni kun wayita ummanni kun ibidda gubatan, warri boolla kana qotee taa'anii daawwatan jechuudha. Taaktika takka ummanni kaafiraa ummata islaamaa akkaataa heddummiidhaan sunirraa duniyaa irratti amma ukuduudni qotamaa jiru magaalaa Guantanamo tana jechuudha. Biitii Kuubaa ta'e ummanni islaamaa keessa dhumaa jiru magaalaa Guantanamo jechuudha. Haay. قتل أصحاب الأخدود, warri boollaa sun seenaa isaanii kana fakkaata. النار ذات الوقود, ibidda gartee balbala qabdu. إذ هم, wayta isaan, عليها, ibidda jahannam sun irra, ibidda boolla sun keessa jirurra, قعود tattaan. Ummata islaamaa islaamummaa isaaniitiif kaan islaama jaanii moora beeysanii gurra naqan. Kaan islaama jaanichi kaan fuudhanii gurra dhawan. Kun hundinuu maali? Qaa'aa takka mooraa ifii keessatti illee waan dalagamaa jiru jechuudha. Namni kun islaama ta'uudhaaf dirree qabsoo keessatti maqaa tokko himachaa, gosa takka himachaa, sababaa islaamummaatiif namni roorroo meeqa walitti fidaa jira jechuudha. نعم. إذ هم عليها قعود, wayita ibidda sun gubbaa tattaan isaan illeen. وهم, ummanni kaafiraa sun, على ما يفعلون, waan dalagaa jiran, بالمؤمنين, ummata mu'minaati, شهود, laalanii argan. Laalaniiti argan jechuun ammaan tana على مرأى من العالم ومسمع من العالم. Osoo duniyaan laaltee gartuu, duniyaan gurraan dhageessu, ummanni islaamaa duniyaa irratti shurridu duniyaa irra fafacaa jiran jechuudha. Ibidda ammaan tana ما الله به عليم. وهم على ما يفعلون, waan isaan dalagaa jiran, بالمؤمنين, ummata mu'minaa kanatti, شهود, taanituma daawwachaa jiran jechuudha, ni argan. Waan takka yooni fi sagantaa qabsiistee karoora tokko ummataaf baastee biraa deemte akka wayyaati. Karoora baastee warri sagantaa qindeessaati warri daawwatee ilaalu leessuma jechuudha. وما نقموا, waan isaan jibbaa qabani jiru. وما نقموا منهم, ummata islaamaa sun irraa jibbaan isaan qaban takka illeen hin jiru. وما نقموا منهم, ummata islaamaa irraa jibbaan isaan qaban, wanni isaanii gad fudhatamuu dide jireenya ummata islaamaa kana keessaa tokko illeen hin jiru. Maal malee? إلا أن يؤمنوا بالله, rabbii tokkicha, العزيز injifataa, الحميد المحمود في أفعاله, الحميد faarfama, rabbuma tokkicha injifataa faarfamaadhatti sababaa isaan amananii fi ummata fuudhanii adawwii godhatan jechuudha. Ummata fuudhanii adawwii godhatan. Ummata tokko ka jireenyi isaanii, hawaasa isaanii, mana isaanii keessa dhalatee guddate. Guyyaa keessaa olola irratti oofanii gosa biraa himuudhaaniif akkanatti terroristii alqaa'idaa maali? Oofanii oofanii aakhira gosumatee osoo si beekanii gosa jiran jechuudha. Ummata gosti macheessitee jechuudha. وما نقموا منهم, wanni isaan irraa jibban tokko illeen hin jiru. Wanni isaan irraa jibban tokko illeen hin jiru ummata mu'minaa sun irraa. Gosummaa wal hin dhabne, afaanii wal hin dhabne, haalaan wal hin dhabne. Sababuma inni islaama ta'eef meeqaantami qabsoo jaanii islaama gaara guuranii aakhira ummatuma pheenxee fi waaqeeffataa qofaan nagaan galu. Islaamni achi bakka tana seeneen foon isaa culullee itti waraabessi nyaata jechuudha. Yoo laalte gubbaan qabsoo, yoo achi deemte islaamni hin galu. Ummanni kaan ammoo hoogganaa fi dura teessuu fi hundi pheenxumaa fi waaqeffattu. Islaamni haqawwee guuree dirree lolaa deemus. Ha gaddeebi'u ammoo pheenxumaa gaddeebi'u. Sababaa islaamummaati. Waan addaan baasanii eegas ummata islaamaa fixu jechuudha. Hin beekan. Tigiree fixe uma siin jaanas garagalanii tigireen isaan haa nyaattu. Wamaa naqamuu minhum, wallaahi dubbii dhugaa dubbannaa beeka. Dubbii dhugaati wallaahi. Hookkoon waan ijoolleen sodaachisan. Hookkoon waan ijoolleen sodaachisan. Naam. Wamaa naqamuu minhum, wanni isaan ummata islaamaa irraa jibban takka hin jiru. Afaan takka dubbatan. Gosa takka, biyya takka, wanni isaan jibban ni jira hin jiru jechuudha. Illaa yu'minuu billaahi. Wanni maal irratti jedhan amman Anwar Alawlaqi. Namticha dila bachelor dila sun qabu, digirii meeqaantam Kaalifoorniyaa. Digirii bakka hedduu qaree ture. Islaamummaa fi roorsan jechuudha. Hin dubbisne madura. Naam. Haay. Illaa yu'minuu billaahi, rabbii tokkicha al-aziiz injifata. Al-hamiid faarfama. Kanumatti amanuu fi ummata diina godhatan. Gubbaa kana yoo ilaalan, nuti islaamaa fi kiristaanni Oromoodha addaan hin baanu. Addaan hin baanu akka afaan hin jaan kana silaa dhugaa taate dubbiin laaftu. Kijiba. Muddat addaan dhifamtee, addaan bal'ifamtee, waal kadduba baaste takkaa darbite maa fiihaa waan garaacha isii keessa jiru sun ilma.